Ashama harka fuune kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota mootii miidiyaa bakkuma jirtanitti nageenyi kee kan kabajaa laga qaxxaamuree tulluu qaarii isinaadha qabu deebi'ee dhufee jira. Viidiyoon kiyya har'aa viidiyoowwan hanga har'aatti hojjadheen adda sababni isaas waa lama qabadhee dhiyaadhe jechuun nama lama qabadhee dhiyaadhe namni lamaan an qabadhee dhiyaadhe kun nama tiiktookas feesbuukas akkasuma yuutuubis fayyadamu namoonni lamaan kun nama aayidiyooloojii isaanii rakkoo qabu ilaalchi isaanii akkaataan isaan itti wanta tokko tokko hojjetan rakkoo addaa qabu dadhabina qaban jechaadha namoota lamaan kana osoo danda'ame osoo angoo hoyii qabaadhe osoo dandeettii hoyii qabaadhe waa lamaan godha inni duraa yoo danda'e jara lamaan kana aayidiyooloojii isaanii jijjiiruudha ilaalcha isaan qaban sammuu isaanii dhiqee wanta isaan sammuu isaanii keessatti bocame kana sammuu isaanii keessaa baasuudha walumaa galatti maal gochuu barbaadeeti namni kun reenisaansi akka ta'u akka lamuu dhalatu jechuudha lamuu deebi'ee akka dhalatu gochuudha yoo danda'echaadha yoo dadhabe ammoo namoonni lamaan kun walumaa galatti akka sooshaal miidiyaa hin fayyadamne yoo fayyadaman illee afaan oromootiin akka hin fayyadamne afaan biraatiin afaan sammuu isaanii madaaluun afaan wanta isaan hojjetan san madaaluun akka hojjetan gochuudha so namoonni lamaan kun eenyuunfaa jechuu dandeettanii namoota lamaan kana isiniif hima tartiibaan dalagaa isaanii wajjiin maaliif ammoo anu mataan kee ilaalcha akkanaa jaraaf qabaadhe maaliif jara sooshaal miidiyaa kanarratti akka jibbe isiniif ibsa inni duraa baahliyaa kee gurbaa naayiroobii keessa keeniyaa keessa taa'u kana dandeettiin inni qabu akka dandeettiitti dandeettii afaan garaagaraa dubbachuudha dandeettii wanta garaagaraa hojjechuudha taayilantii adda addaa ni qaba taayilantii addaa qabaachuun qofa nama tokko nama isan godhu namni tokko akka namaatitti nama ta'uudhaaf namni tokko akka namaatitti nama biratti fudhatama argachuudhaaf maal ta'uu qaba yuma taayilantii illee taate wanta garaagaraa hojjechuudha kaarakteera garaagaraatiin akkaataa garaagaraatiitti hojjechuudha moo viidiyoo kana dhaggeeffadha viidiyoo kana dhaggeeffanneeti deebinee bal'innaan waa'ee isaa irraa waliin haasoo nama viidiyoo kana dhagaa akkanatti. Sirbi faayidaa hin qabneef sirbi biyyaa faayidaa qaba beessa biyyaa guura. Sirbi alaasee minuun qabataan malee kana sirbi uyuu qaba. Deema sinarra deem beenu si barbaadan. Maati maati naan gagartoo maati naan rabbaati natuuf balleessi kara hin fuudhin yanaan jedhani maati hala maati na fuuchise hujii fatte waanuma nyaatanii fatte beelan takkin buulle haa ta'u sagalee fardaate baantu suulle taate. Narra deen akka hin deebiin ammallee hin kanaa. Alla baalee akka si tuufu hin kaayi alla waa guji naa baasi guddoo jaaladha alla baqa. Sin jaaladha ere san cufaanu fuga maan jaaladhaani maan fuudhaani tiif fuudhaan heetu fugeessan hujii heetu naa kenna hujii heetu barbaada ati gurbaan sirbaan dhaatee riskii namni cufin qabedhe liqimisa waaqii koochaa kaayee duraan fuudhaa tuurisaani jarjaree waan amtuutti hin gamu awwaa waaqinaa herreegi hin dhabu. Adiisii namaa waaqinaa herreegi silaan dhabu duwaliillee hin dhabu. Maammata cufa maamma kijoolee diti koora tochi. Abbayya bati maawwanni akkanaa. Ganamaani ganamfadaa. Hirribaati deekaayee kanaa uume waaqaqiyyaa. Kadhaadhe manaa ba'ee waan kadhaabe walitti qabadhee galgalee kennan galaanif hin galaanifani. Hamtuu taatee xiqqoo taatee hin galaanifani.
فيديو كان أكمار جتانيتي أكاتا إنتي دراما دلقو يرو ديرا دام نمني كوني چانالا متا إساق أبا چانالا إريوت إساني رت اللي بفا غرغراتين دراما غرغراني حجتاني غرو أكاتا إنتي حجتو بفو متوكو نمني توكو كاركتر توكو قفان دوو كبا نمني أكاين فرطة أمر رهدون نما نمني كون يرام أكنا دعيف أكنا نما درس يرو هند درس مباتي غند كيس ديمي دوبرتي مانتونتو نمني أكا آدا booranaatitti ilma dhiiraa tokko dubartiin abadan hin dhooytu ittin dheekkomtu bifa kanaan hin loltu so namni yeroo wanta garagaraa hojjetu aadaa naannoo sanii safuu naannoo sanii eeggacha diraama garagaraas hojjechuudha qaba amma akka namni biraa laalutti namni biraa namni aadaa booranaa hin beekne aadaa gujii hin beekne boorana keessatti dubartiin bifa kanaan dhiira tiriit gootii wanna jedhamutu sammuu namaa keessatti bocama yeroo garagaraatitti namoota wantoota garagaraa irratti wanna jedheeti akti irratti godha bifuma kanaan jechaadha yeroo kaan sheeka ta'ee yeroo kaan darasaa ta'ee yeroo kaan ammootuu wanta garagaraatee ammamoo poolisa ta'ee jira jidduu kana poolisuma ta'ee bifuma saniin kaaraaktara tokko irratti du'ummaaf barbaachiseedha paaraktara akkaata feetetti taphachuu ati ni dandeetta garuu kaaraktara san irratti du'u yeroo hunda namni tokko yoo fiilmiiwwan gurguddaa keessatti namni tokko hamaa ta'ee yoo dalage sammuu ilma namaa keessatti kabocamu namni sun badaa ta'u namni sun nama namaaf naatoo hin qabne nama namaaf raahee hin qabne akkasitti fudhatama jechaadha community biratti ummata naannoo san jiraatu yookaan nama nama san ilaalu keessatti rakkoo guddaa uuma jechaadha so anamma kan jechuu barbaade baaliyaakkeen akkaataan inni itti hojjetu rakkoo guddaa qaba bifa sanii nyanyanyanyanyi jechuu qofaa miti ilma dhiiraati yeroo garii ammoo dhiira ta'ee hojjechuu danda'uudha qaba akkuma dubartii dubartootuma wajjin yeroo hunda gowwaa ta'aniituma ganda kee jechuun bu'aa takka illee hin qabu maaliifi yeroo tokko tokko dhiira dhiiras urgaa'uu qaba namni kun maal yeroo hunda dubartii urgaa'aatuma qamisii godhatee maal jedheetuma ganda keessa deemee nama yaraa wayii kotota baatee haayilaandii ulee baatee darsa baatee ganda keessa deemuun fokkisaadhaan bareedu waan akkanaa kana irraa namni yeroo tokko tokko guddachuudha qaba jijjiiramuu qaba wanni akkana godhataniif of course mallaquma argachuudhaa fi namni ammoo wanta yaraa wanna darsa wanta namni akkana shirki shire wanna jedhu kana daawwachuu fedha so yeroo tokko tokko ammoo jiddumaan jijjiiree doktora ta'ee barsiisaa ta'ee nama cimaa ta'ee dhiira jajjaba ta'ee diraamaa kana hojjechuun maaf isarraa dhabameedha nama gaafiin kiyya so namoota miidiyaa kana irratti akkatti ideolojii isaanii ilaalchi isaanii na jibbisiisan keessaa tokko baaliyaakkeedha inni lammataa mootuyyu Fatiyaa Mujeeb intala Kaayiroo keessa jirtu tana isiinilleen kiraayisisii sammuu qabdi rakkoo sammuu qabdi maaliif yeroo hunda takkaa isii waan gaarii haasoftuun dhagawan takkaa jechaadha urga miidiyaa kanarratti isii argee gara waggaa shan waggaa jaha olmoos waggaa jaha oli miidiyaa kanarratti isii arge isii boottu isii wanta gadhee haasoftu isii nama arrabsitu isii nama xiqqeessitu isii uf xiqqeessitu yookaan ammoo haasaa bursa wanta tirkii fi mirkii garagaraa kana walitti guurtee yookaan jaalalli emirraa naqabe yookaan mansuurirraa naqabe yookaan maalirraa naqabe amma immoo leencarraa naqabettee tiiktookii kanarratti boottu maaltu natti dhagaamaadha amma ana qofaame akkuma anatti dhagaamu namoota akka ana fakkaatanitti wanni kun sammuu namootaa keessatti wanti addaa wayi ni bocama jedheetiin yaada wanni irraa dubbachuu dhufeef illee kana maaltu jedhama namoonni of course namoonni akkanaa kun ammoo hordoftoota hedduu qaban namni yaraan namni da'iifni namni homa argeef booyyumeen nama namni haasoyni gaariin isarraa hin argamne namni waan gaariin isarraa hin argamne tiisifni akkanaa kuni hordoftoota hedduu qaba baayzaway namni akkuma tiisisaa kosii fi bakka fincaanii bakka shamaa oolu amma jechuun akka namaatitti namni akka tiisisaa kun hordoftoota hedduu qaba kana waan argaa jirtan jechaadha miidiyaa irratti doktoroonni piroofeesaroonni namoonni ciccimoon akka wannaa jedhan dandeettii addaa qaban yoo haasanillee namni irraa waa barachuu danda'u sammuu ilma namaa dhiquu danda'an sammuu ilma namaa jijjiiruu danda'an hordoftoota hin qaban fooloowara hin qaban namni isaan viidiyoo isaanii hin laalu so nama yaraa fi da'iif akkanaa kanammoo namni ni hordofa
amma namni si hordofu sun maal jedha fakkeenaaf oromo dhiisi sabni bira nama yara akkasi nama darsa uffate yookaan haasaa bursuma godhate akkuma baaliyaa kee ammoo akkuma fatiyaa mujaahid kana dhufee miidiyaa marraa jedhee 724 ima booyu kana maal jedha namni oromoon kun ummata yaraadha ummata darsa ummata booyicha malee waan biraati ittiin tolle nama isaanii ajjeesan isaanii ima bo'an naannoon isaanii saamamu hayyuun isaanii hidhamu beekaan isaanii ajjeefamu isaan booyuu malee boottii amnuun jedhan duraanuu boottii godhatanii ganda keessa ajaa'aa deemu malee waan biraati ittiin tolle namni akka oromoon arrabsamu godhellee kam akkanaa kana jechaadha fakkeenyaaf boottii am jechaan isaan biratti arraba ta'ee jira nurratti boottii faranjiinuu godhatu kabaja qaba bakka garaagaraatitti haala jijjiirama qilleensaa wajjin boottiin ni godhatama addunyaa hundarratti jechaadha yeroo o'aa hin godhatamu malee yeroo qorraa boottiin ni godhatama soo rakkoon jiru maali nama kenna yaraa akka jaraa kanatti boottii godhatee haga miilli isaa keessatti shamee keessatti ajaa'utti. boottii san hin baafatu akkasii deemeeti nama biratti baafatee namni ajaa isaa ajaa boottiin qabu san argeeti san irraa ka'anii nu arrabsan osoo ati boottii san qulqulleessitee dhiixee tolchitee miidhagsitee qulqullina isaa eedee godhatte namni boottii saniin sin arrabsu jechaadha boottii jarillee ima godhatti jararratu irra ajaa'u garuu hanguma ta'ellee haa ta'u isaan ajaa isaanii san ni dho'isu miidiyaa irratti hin baasan namni kennammoo yaraa fi dadhabaa du'aa hunda fidee miidiyaa irratti garsiisa jechaadha rakkoon jiru maa inni namni kenna miidiyaa duraan hin beeku duraan miidiyaa fayyadamnee hin beeknu rakkoo miidiyaa fayyadama miidiyaadha qabnaa armammoo carraa miidiyaa fayyadamuudha argannaan wanta ta'uu fi hin taane hunda miidiyaa irratti baafnee dhufna yoo namni dhibamu miidiyaatti boonnaa haati nurraa dhibamtu abbaan nurraa dhibamu obboleessi nurraa dhibamu namni nurraa ajjeefamu homo hunda miidiyaatti finna yoo rakkanne yoo jaarsi nu ari'ellee amma yoo jaarsi jaarsaan wal lolte dubartoonni miidiyaa irratti baatee miidiyaa irratti iyyiti. Wanta dho'ifamu malee wanta iccitii gara keessaatiin fixachuu malte jinjanaa shamaraa fi dhiirri tokko wal jana jante barreeffama keessaan walitti barreessan inbooksii fidanii miidiyaa irratti baasuu jechaadha. So rakkoon cimaan nu bira jira nu jechuun ammoo namoota dadhaboo akkanaa kanneen tunu keessa akkuma bal'innaaf qabnu akkuma baay'ina qabnu akkuma oromoon miliyoona 60 maalii jennee dhaadannu san walakkaan oromoodhaa yaraa kana nu keessa jira sababa kanaaf wanni gabrummaanuu umriin irra dheereffateef yaraa akkanaatti nu keessatti baay'ate malee oromoon sammuu qabu oromoon jabaan oromoon safuu beeku oromoon aadaa ofii kabaju oromoon maatii ofii kabaju nu keessatti xiqqaatee jira kanaaf mo'atamnee diinni nu mo'atee amata kana hunda mataa keessa gannutumaa jechaadha namni safuu maatii ofii eeggachuudha qaba viidiyoo shamaa tokko viidiyoo fokkisaa tokko yeroo dalage. Maatiin kee viidiyoo san hin argamoo hin arganiidha amma dubartoonni viidiyoo garaagaraa miidiyaa irra ba'anii akkuma arganitti iyyan waa'ee maatii isaanii san dagatanii jiran viidiyoo fokkisaa andalage kana maatiin kee argamoo hin argu waan jennu kana yaadannu jechaadha bu'aa wayii xiqqoo qofa argan amma tiiktookii kanarratti ijoollee teenna akkaataa isaan itti wal adaban. Seera dabranii jechaadha akkaataa namni tiiktookii ni taphata addunyaa kanarraa tiiktookiin geemii namni hin taphanne hin jiru garuu safuudha akkaataa itti taphatan qaban namni biraa fakkeenyaaf yoo argitan geemii kan har'a yoo taphate boruu jidduu ola iftaan jidduu ola guyyaa lama sadi jidduu olee torbaanii guyyaa lama guyyaa itti taphatan kennammoo ka fooloo qabuu fi kan qabnellee sa'a 24 isumaa geemii taphatu argita halkanillee guyyaallee sa'aatii kamitti sa'aatii ati carraa wayii argattee dalagarraa baatee yookaan hirribaa kaatee tiiktookii seentutti nama wayii mistara eksii wayii kama geemii taphatu argita. Achirraa yoo geemiin irraa baate immoo isuma nama arrabsa amma giiftaroota naa kennaadhaaf kadhata xiqqoo turee ammoo giiftaroota arrabsa nama akkanaa kana baay'anne wanta amma gooteef daqiiqaa muraasa booda nama daggatu jechaadha har'a leenca kennitee boru guyyaa lama guyyaa sadii booda nama san arrabsa namni sun so rakkoo aayidiyooloojiidhaa qabna kana akkamitti jijjiiruu akka dandeenyutu naaf galuu dide keessattuu ijoollee lamaan tan ama fariyaa fi fatiyaa mujaahidii fi baaliyaa kee kana osoo danda'een akka kiyyatti takka aayidiyooloojii isaanii sammuu isaanii dhiqee. Qulqulleessee sammuu haaraa jaraa kennuu osoo danda'e aangoo osoo qabaadhe yoo hin dandeenye immoo jara lamaan kana miidiyaa irraa dhabama jara godhe akka jarri teettee mana keessa teettee viidiyoo namni poost godhe yookaan akkaataa namni itti hojjate qofa. Laaltee daawwattee gaafa baratte gaafa wanni tokko galeef akka as baatu godha so garuu rakkoon jiru maayini jarri lamaan kunis amma rakkoon addaa isaan qaban maayini waa lama hubatan tokko nama kennatu wanta yaraa fi wanta da'iif akkanaa kana malee waan biraa hin daawwanne inni tokko kana lammata ammoo.
بيفا سنين بوت تمالي مال جت تمالي ملاك أرجع تشون دن ديتو سو ملاك يا تي بوتة ييتة تكاتة سلبتة أرجع تقول لي ستي هافو أكاتا بيفا فوكي سادان وفتة سيفتي كيسون أجين مال كيسون أجين شوم أما أولين وساك أولين تيسيف نيوسوس راديا من وفتة ميديا كنا راح سو يتم ملاك أرجع تقول لي ستي هافو ولو ما قالت فيديون كيا إسارة كنا فكاتة جلك برا تلي فيديون كيا كارا أدا وان تجدي في سما كنا في so ani hasa positive negative injala du wanta te namato ko wante dogongore to ko jirade isikon dogongora kun sirre sinje da garu haso ne ke karra namota dutti tarit tolu dabu mala jarrumtu so argani hasa kana tin toluta so ani uma fede fu ata wanta natti dagame wanta arge wanta yero heddu ta zabun dubadda galatoma yero gari qabada video kana share goda yo dande ta murati jaratti le erga dagge fatani yo uf jijiru kadan dantata galatoma horabula debana hero gari qabada video brati wadargina bye bye.